Na dhukkubee jennaanan madaamii kootiin na dhukkuba jedhee itti himadhee jennaan qorrassi dha'ee ta'uun oolu kiniinii mataa yookaan raas mitaatii fi fannoonii fudhadhu hin fayyita jettee kiniinii ishii kanuma isaanii jedhanii manatti fayyadamanii kanii nuti maalummaa isaan beenne hodhu kana liqimsi jettee naaf kennite. Ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan like, share, subscribe gochuudhaan maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechaa asumarraanan viidiyoo gara isin fideettan isin dabarsaa obboleetti keenya takkatu keessan akkana naan jedhe ani ergan biyyarraa dhufee reefuu waggaa darbee waggaa lammaffaa qabadhe garuu waggaa fi ji'a tokko ta'eera akka tasaa ta'e nan dhukkubsadhe jennaanan na dhukkuba jedheetoo madaamii kootitti himadhe isheen immoo yoo maal gootee minkeeyyifa ofitti baay'istee bantee naan jettee qorrassi dha'e naan jettee anis kaa'ushumaan jedhee deebitee fiifadoonni fudhadhu kiniinii mataa jetteeti naa kennite anis fiifadoonni kana nan liqimse umaanatti furuu didee na dhukkubee qaama kiyya keessa na hollachiise achumaan an deebee madaamii kiyyaan ammallee baay'ee na dhukkubaa jira umaanatti hin furre jedhee gaafadhe jennaani osoo mana yaalaa nan geessini irra deebitee kiniinii ofiisheeti liqimsitu kutaashii keessaa kan isheen kiniinii coggaarraa qabdi kan sukkaaraa qabdi kiniinii gosoota garagaraa liqimsiti kiniinii ishii san fuuteeti hodhu liqimsi jettee naa kennite ani kiniinii kana dhukkuba kootiif furmaatan arganne akkamittan liqimsuu danda'a kiniinuma ishiin naa kennite jedhee ol liqimse rakkoo natti fidu kan jedhudha jechuudha gaafin ishiin na gaafatte. Egaa obboloota koo dhugaa dubbachuudhaaf mee warroonni mudannoo akka obboleetti keenya qabdani ana jedhaa barreessaa dhugaa anuu mata duree adda dureettan argama jechuudha isa kanatti ergan guyyaa biyya arabaa dhufeeti garuu nuti Waaqayyoon qabna jechuudha rabbiin isa nu uume isa nu uume waaqa keenya qabna jechuudha dhugaa odoo akka isaanitti hin beeku maal akkan jedhu hin beeku enna gaafa nu dhukkuba gaafa nama ani na dhukkubee jedhee na dhukkuba yeroo na dhukkube jedhee itti himadhu jechuudha kiniinii mataa ofii kan ofii isaanitti deemanii marammaramanii dhukkubni isaanii maal akka ta'e doktorri marammaree erga ka'ee kennameef sani ani gaafa dhukkubsadhu isuma sannaa kennu jechuudha dhukkubni isaan dhukkubee fi dhukkubni ana dhukkube sun tokko ta'uu hin danda'u garuu isaan garuu kiniinii isaanii sannaa kennu ani immoo kiniinii isaanii sanis irraa fuudhee liqimsu maalan godha wantoota wanta akka zinjibiilaa wanta akka qarafaa kammuunii mina kanan olitti godhee daffifadheetu dhugaa Waaqayyoon immoo suma qoricha naaf godheetu na fayyisa jechuudha immoo Waaqayyoon nu eega biyya ormaatitti nu sirritti Waaqayyoon nu eega odoo akka isaanitti nama taaniin jiraannu jechuudha. Asuma siqeeti immoo ani dhibee ilkaaniin beekun ture jalqaba madaamumatti dhukkubee ilkaan kun baay'ee dhukkuba mana yaalaa dhadhii guyyaadhaan mana yaalaa dhadhii doktora ilkaanii biraan dhaqa jetti guyyaadhaan jechuudha aga ilkaan ishii kan dhisiifattee kan dhukkubu san baasistee kan biraa takka atutti guyyaadhaan deemti akkas gootee ilkaan ishee fayyifatte haa ta'uti immoo ana dhiyeenya kana na dhukkubee erga na dhukkubee akkana baatii lama hin caalu ilkaan na dhukkubee jechuudha ilkaanumti ha'uu kullahumaa kan yeroo na dhukkubu kana ittiin himadhe jechuudha guyyaa tokko baay'ee galgala bakka rafuu na dhoggee na hadoode booda ka'ee tanani ilkaan na dhukkube jedhee itti himannaan maal jetti yaaduma si dhukkubaa rigadhu rigaadhanii hin xuraa'ee naan jette kan kolfantu kana innaa jette anumaan dubbanne shuman jedhe deebiteet immoo kiniinii ofiishiitii gizee hidhattu kennaniif sannaa kennite deebiteet immoo kara si dhukkubsanitti nyaata hin nyaatini naan jette mee laala garaagarummaa qabnaa mee anas gizee san ishiin akkasitti dhukkubnaa sagal mana yaalatti kaatte garuu ani gaafannaan deebii kanan naa deebi'e jechuudha wantiin kana siniin jedhee fi nuti nu dhukkuba jennee yoo itti himanne tokkoffaan qorraa minkeeyyifaati lammaffaan immoo mataa kiniinis raas mitaatiti malee nuti mana yaalaa hin dhannu mana yaalaa nu geechuun isaan biratti cibbuudha kanaaf sarraatenyoonni kiniinuma isaanii
kenname ofitti guurra jechuudha isaawuma sangaa qillebeetini inna asirraa maal barattume yani dhugaa rabbii biyyi ormaa waan baay'ee na barsiise gara kiyyaani sabat keessattuu haadhaaf abbaa kooti bakka yeroo baay'ee yeroo na dhukkubu haadhaaf abbaa kootanii yaadadha jechuudha odoo haadhaaf abbaa ofii bira jiraatanii mataan xiqquma yoo nama dhukkube haatiif abbaan ofitti nama qabanii sagal nama laalanii mana yaalatiin nama kaattatanii nama yaallatu ka warri ofii waa hedduu namaaf ta'u ana biyya ormaa waan baay'ee na barsiise keessattuu oolmaa maatii kiyya haa badaas ta'an haa gaaris ta'anii maatiin ofii waa hunda akka namaaf caalan eenyuunillee qabeenya isaa qabaatanii waan fedhanis haa ta'anii kan haadhaaf abbaa akka namaan gahu namni namaa gahu akka hin jirre addunyaa kanarratti nan baradhe jechuudha faamilii kee namni sii gahu akka hin jirre hin baratta jechuudha biyyi ormaa waa baay'ee si barsiifti homaa miti obboleetti kiyyaan immoo ani isaan amaluma akkasii qabu si bichaa miti hunduma keenyatu jireenyaati argite kana jireenyaati keessa jiraatte kana jiraachaa jira haa ta'u barri hin darba jenneeti garaa bal'annee jiraachaa jirra malee biyyi ormaa nutti tolee tan dabaallanne akka feene taane akka mana haadhaaf abbaa keenya taane keessa jiraachaa hin jirru hundi keenya duubni keenya madaa qabna asirratti baanee gizee kaameraa afootti baanee too dubbannu waanuma gammannee gammachuudhaan guutamne isinitti fakkaata malee kaameraadhaan duubatti jireenya baay'ee ulfaataa keessa jiraanna jechuudha jireenya ulfaataa keessa jiraanne hojiin nutti ulfaate waa hedduu dabarsineet immoo gizee boqonnaa keenya guyyaama fakkeenyaaf guyyaa sa'aatii 2 boqonnaa nan qaba duraani jechuudha amma ijoolleen gurguddatteen wacuu sagalna yaamu akka duraanii boqonnaa sunu hafee jira jechuudha haaluma saniinin isaama keessa kan sa'aatii riba kootii galgala viidiyoo wasinii waraaba malee wanna natti tolee yookaan kan barbaadetti bilbila qabadhe akka barbaade ta'u tokkollee hin jiru hunduma keenya ta'u akkasii dhimamnu akka barbaadnetti mana yaalaa nu geessanii garuu haa ta'u guyyaas keessaa baan immoo jireenya barannee jireenyi maal akka ta'e barannee xabbafamnee waxalamnee waan hojjetan nu siraatan qabannee asii gallee seeran itti fayyadamnee maa akkamitti akka hojjennee finnee nu dhukkubu bu'aa imimmaan keenya haqachaa yaa waaqayyo sumatti of kennannee jirra haadhaaf abbaa obbiraa hin qabnu haadhaaf abbaa si godhannee jirra ati nu eegi jennee waaqa nu uume kadhannee gizee nyaannu kophaa keenya akka sareetitti nyaannee gizee dhunnu kophaa keenya akka sareetitti dhunnee nyaatuma nuti hojjenne kana nyaatuma ofii keenya hojjechaa oolle kana madaamishaan dhuftee haadha abbaatti taate nama hojjetetti taate akka barbaaddetti nu ummoo sahan irratti kophaatti biciggootee nutti kennite akkasitti nyaannee jireenya dabarsaa jirra malee wanni biyya ormaatitti nutti tolee akka barbaannetti dabarsaa jirru hin jiru jechuudha. Beezawa ijoolleen haarofti dhufan kun warroota ijoollee kaameraa irratti argan kana akkuma barbaadanitti waan dabarsan itti fakkaachuu danda'a. Kaameraa fuulduratti gizee boqonnaa ofii hasaaba'an malee hunduu duuba kaameraatitti rakkoo garaagaraa qaba. Jireenyi mana ormaa baay'ee ulfaataa jireenyi isaa isiniin jechuu jaaladha lafti isaa hin jabaataa jireenyi isaa hin jabaataa namni ishee hin jabaatti namni ishee adii jireenyi ishee badii nyaanni ishee ruuzee irribni ishee nuusii biyya arabaa kana fakkaata kanas sinin jechuu jaaladha garuu jireenya baay'ee barannee eenyummaa keenya agarreetti kanas gallu kanaafuu maamitii barri kunis ni darbaa sinin jechuu jaaladha obboloota kiyya ani viidiyoo kiyyamoo asumarraa nan goolaba waan wajjin turtaniif ulfaadha galatoomaa sinin jechaa mana kanammoo like share subscribe gochuudhaan nu jabeessaa sinin jechuu jaaladha isinillee jabaadha warroonni chaanaaliin qabnes banadha sinin jedha hanga viidiyoo biraatti walitti deemtu turtii gaarii siniif haa ta'u bye bye